Ijaarsi buufa xiyyaaraa idil-addunyaa naqamtee harka 50 lama raga'e. Jiilli bulchaa godina Wallagga ba'aa obbo Saamsoon Birraatuutiin durfamus sadarkaa ijaarsi buufatichaa irratti argamu daawwateera. Fiqaaduu mirkanaa gabaasa Waaqshuum Tafarraa akka ta'an nutti qindeesseera. Buufatni xiyyaaraa naqamtee baajata mootummaa ramadee birrii miiliyoona 700 fi miiliyoona 48 hojjetamaa jiru. Ijaarsi buufata xiyyaaraa kun sababoota garaagaraatiin harkifatus yeroo ammaa hojiin isaa harka 52 irra akka argamu intarpiraayiziin ijaarsa ittisa biyyattii bakka bu'aa fi to'ataan piroojektii ijaarsa buufata xiyyaaraa naqamtee injiinar Miizaan Kaasuu himaniitiin jiru. 2% gadamaa financial accomplishment ተደርሷል ስራ ይሄ ያፈር ሙሉ ስራ ሙሉ በሙሉ ጨርሰናል ኢጃርሲሳ ሀርክ ሸንተሚ ለመረገ ሄራ አማማት ሰባቦተ ገራገራን ሀርክ ፈቴራ ሀሊ ነገኛ ፍቅልን ሰናኖ ረኮን ጉዳቱራን ረኮን በኛ ዮፍራሜ ጉዮ ተደበለታ ኬነ መንከሰት ጥምሩ ፍስኒ ሆጭና ከፈልቲም በኛ የሮን ጥምሩምናን የሮን ደበለታ ኬነ መንጉዮ ተዲበሰዲ ፍሰዲ ተምሸንከሰት ጥምሩሬ ኬሳ በውፍኒ ሆጭና ጀደን ኢንጂነር ሚዛን ጂሊ ቡልቺንሳ ጉዲነ ወለገ በሃቦ ሳምሶን ብራቱቲን ድርፈሙስ ሰደካ ኢረቲ አርገሙ ዳወቴ ቲንጅራ ነም ኢመልቺሱፍ ቆፎሶ ሂንታኔ ኦሚሻሊና ንቻገር አላት ባሱዳፍስ ጨራ ጉዳኒ ኡመከን ጅደን ኦቦ ሳምሶን ረኮጅሩ ፍሩን ዴገርሳፊ ሆርዶፊ በርባችሰ ኒታሲፈ ማጅደን ይጅሩ ናኖ ኮለ ከና ሜሻኒቲኒ ኢጃራን ናኖ ብራቲ ዶከነቲ ገጅሲሱፍ ዶፊሲ ረኮቱር amma garu naannoon keenya nagaa tasgabbaa'aa jira. Kanaaf guyyaan dabalataa kennameeraaf. Guyyaan dabalataa yeroo kennamuuf immoo waa'ee beenyaa wajjin ol qabatee rakkoo jiru warra kanaan duraaf hojjetamee kennameera. Haa ta'u iyyuu malee warra hafaniif hojjetamee qaama ilaallatuuf deemeera. Ejensiin kanarratti hojjetus jira jechuudha. Gama keenyaan gama akka godina ba'aa Wallaggaatti dirreen xiyyaaraa kun guyyaaf halkan hojjetamee hojiirra oluu qaba yaada jiru waan qabnuuf gama keenyaa waan barbaachisu hundumaa gochuudhaaf nuyi qophii. Xumuramuu ijaarsa buufatichaan hawwii guddaadhaan eeggachaa akka jiran jiraattotni naannichaas dubbataniiru. Naannoon keenya abdii egereetiin guutameera. Oomisha guddaan naannoo kanarraa argama. Gabaan gidduu galeessa godina kanarratti ansangaa furdisee naannoo biraaf gumaachuu dallaa guddaan jira. Abbaa misoomaa warra ta'an qonna warra qotan kun hundumtuu amma biyya alaatitti ekspoortii godhuu hin dandeenye jennee yaadna. Wanti jiru hundumtuu kana booda konkolaataa miila afuriitiin odoon ta'in xiyyaaraan biyya alaattuu geessu akka dandeenyu abdii qabna.